Jalalli waan miidhagaa ta'e jaalachuus jaalatamus kan jibbuun jiru. Egaa viidiyoo keenya har'aan daa'ima maanguddoo 62 fuudheetii kaasee hanga namticha ofuma isaa fuudheetti siin daawwachisna. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan chaanaalii keenya subscribe gochuun akkasumas mallattoo bilbilaa sana tuquun hamma dhuma viidiyoo keenyatti nu wajjin tura. Sinillee Maazilaalaa fi Helen Shibungu. Ardiin keenya Afrikaan kun aadaalee fi amantaalee garaa garaan akka amantuuf ittiin bultu beekamaadha. Garuu wanti South Afrikaatti dhagahame wanta addunyaa kana ajaa'ibsiseef dinqisiisedha. Daa'imni ganna 8 kan ta'e Sinillee Maazilaalaan maanguddoo ganna 62 fuudhe kan jedhuun caala wanti nama dinqisiisu hin jiru. Egaa gurbaan kun akka jedhutti akaakayyuun isaa du'an abjuu isaatiin Helen Shibungu fuudhu akka qabu akka itti himan maatii isaatti hima. Maatiin isaas yoo gurbaan kun Helen fuudhu baate maatii keenyarra rakkoon garaa garaa dhufuu danda'a kan jedhuun dubbii kana Helenitti himu. Helenis yoon gaa'ela kana didee rakkoon maatii koorra dhufuu danda'a kan jedhuun itti heerumuuf murteessiti. Sanaan boodas bakka keessummoonni 200 waan argamanitti haala kanaan wal fuudhuun addunyaa kana ajaa'ibsiisaniiru. Kaayelii fi Maarjoorii. Filannoon jaalalaa namoota hundumaa garaa garaadha. Fakkeenyaaf namoonni tokko tokko dubartoota qal'aa yoo jaallatan, filannoon namoota kaan immoo gara dubartoota furdootti adeemuu danda'a. Akka aadaa fi biyya keenyatti immoo yoo xiqqaate dhiirri tokko waggaa 5-10 caaluu qaba yaa'ni jedhu jira. Garuu filannoon jaalalaa Kaayel namoota hundarraa adda kan ta'ee fi baay'ee kan nama dinqisiisudha. Egaa akka Kaayel jedhutti filannoon jaalallee isaa gara namoota dulloomanitti akka ta'e dubbata. Kaayel Maarjoorii waliin wal argu isaatiin dura dubartoota umuriin isaanii 60-80 kan ta'u 3 yeroo garaa garaatti jaalalaan isaan faana wal qunnamee ture. Kunis kan ta'e hanga haadha manaa isaa yeroo sanatti umuriin ishee waggaa 92 kan taate Maarjoorii waliin wal argutti. Dubbiin isaas akkas ture. Gaaf tokko Kaayel gara suupparmaarkeetii tokkotti ennaa deemu Maarjoorii arge. Ni jaallate. Achumaanis gara ishee deemuun lakkoofsa bilbilaa ishee harkaa fuudhe. Irra deddeebi'u wal arguun irbaatas waliin nyaatan. Egaa isheenis boodarraa akkas jaallatte dubbatti. Egaa maatiiwwan chaanaalii keenya jaalalli jaamaadha jechi jedhu jara kanatti mirkaneessuun gara viidiyoo keenyatti aanutti darbinu. Namticha fokkisee Ugaandaa fi haadha manaa isaa. Meeqan keessantu haadha warraa bareeddu yookaan abbaa warraa bareedaa fuudhuuf kan yaaddan? Isin waan bareedu barbaadanis Paagmaa yookaan fokkisee Ugaandaa garuu haadha warraa bareeddu fuudhurraa isan dhorkine. Bara 2002 miidiyaan tokko maatii isaatiif qarshaa dalaguuf jecha hanga dhumaatti akka kolfutti hima. Innis ni kolfe. Viidiyoon isaa sooshaal miidiyaalee garaa garaa irratti beekamtii argachuun qarshii irraan kan hafe haadha warraa isaa ishee 3ffaa argachuu danda'eera. Egaa fokkisaan Ugaandaa kun haadha manaa 2 erga hiikeen booda haadha warraa bareedduu fuudhuun ijoollee 7 godhachuu danda'eera. Taayilar Kuupparii fi Joozi Biriigs. Daa'imman akka ol fuudhaniif kan eeyyamuu hin jiru. Garuu haalli dirqisiisaan yoo jiraate dirqama ta'a. Bara 2009 daa'imni Jeelar Kuuppar jedhamtu dhibee lukkiimiyaa jedhamuun kan qabamte yoo ta'u turtii lubbuun jiraachuus 7 qofatti shaafee ture. Turtii waggoota 2 dhibee kaansarii lukkiimiyaa jedhamu kan yemmuu yaalamtu akkuma ishee dhibee kanaan kan qabame yeroo sanatti umuriin 5 kan ta'e Joozi Biriigs waliin wal barte. Egaa hawwiin intala kanaas du'uu isheen dura heerumuu ture. Abbaa warraa ishee akka ta'us kan barbaaddu amma umuriin isaa 7 kan ta'e Joozi Biriigsiin ture. Maatiin ishees fedhii intala isaanii gara du'aatti adeemaa jirtu kanaa guutuuf maatii Joozi waliin mari'achuun guyyaa dilbataa akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2009 bakka maatii hiriyoottan ishee argamanitti wal fuudhaniiru. Luwii fi Luwii. Namtichi ganna 39 kan ta'e Luwiin ofuma isaa fuudhee isiniin jedhe maal jechaa jira naan jechuu dandeessu garuu dhugaa jirudha. Dhalataa biyya Chaayinaa kan ta'e Luwiin suura yookaan footoo isaa kaartuunii jabaa irratti maxxansuun bara 2006 bakka maatiin isaa hiriyoottanii fi namoonni naannoo sanaa waamamanitti suura isaa fuudhuun addunyaa kana raajeffachiiseera. Maatiiwwan chaanaalii keenya. Addunyaa kanatti wanti dhagaamin hin jiru. Viidiyoo amma isin qopheesse keessaa kan isin dinqisiisoo jiraate osoo komantii jalatti naaf barreessitanii natti tola. Akkasumas viidiyoo keenya like, share, subscribe gochuun dagatina isiniin jechaa viidiyoo biraan hamma wal arginutti nagaatti.